nuti shamarranii jechuudha. Yeroo biyya ormaa dhufne maallaqa baatiin argachuu yoo jammarre akkasumatti waan hafnu nutti fakkaata. Akko asillee yoo galle akkasumatti maallaqa baatiidhaan yoo waan argan nutti fakkaata. Maallaqni sunis waan dhumu nutti fakkaatu jechuudha. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabaja bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa guutidha. Isinis baga nagaa fayyaa nuuf taatan jecha mee viidiyoo tokko dhaggeeffannee walitti deebina. Mucayyoon suuraa isii asirratti argitan kun ganamarraa mana maakiitti seensisanii waa hanga tokko dubbachaa turte. Mucaan kun waggaa 4 ji'a torbamo ji'a 8 biyya Arabaa ture jechuudha Saudi Arabiyaa. Har'a garuu biyya keessatti birrii 3,700 qacaramtee hojjechaa jirti. Mana kiraayii keessa jiraatti. Daa'ima qabdi. Warri kaleessa dafqasii waggaa 4 ji'a meeqasiin hojjette harkaalatti godhee har'a namni takka isii biran jiru jechuudha. Rakkoo garrin jirre dabarsuu jirti. Carraan ijoollee durbaa hedduun keessan kanuma. Hedduun kan miidiyaatti gadi hin baanes kanuma. Kana waan ta'eef bakka argitanitti maallaqa keessanii facaasina. Gaafati kufte namni abbaa kanaatiin jedhu jiru. Inni har'a afaan mi'eeffatee si harkaa guuru, si faarsee si harkaa guuru kun namni si beeku tokko hin jiru. Maallaqa kee walitti qabata. Yoo qabaatte akkuma dhageessaniin walumaan dhaggeeffannee viidiyochas xumurree walitti deebinee jirra jechuudha. Kan gurra qabu sirriitti dhaggeeffata. Kan gurra qabu sirriitti irraa barata. Viidiyoo kanarraa jechuudha. Egaa akkuma dhagaa turtanii obboleettiin keenya kuni akkuma anaafsini biyya ormaa biyya Arabaa akkuma har'a nuti biyya Arabaa teenye nu argaa jennu kanatti isheenillee waggaa 4 fi ji'a wayii biyya Arabaatitti hojjechaa turte. Maallaqa ishee kana gizee azirtu rakkataa gargaaraa beela'aa nyaachisaa akkasumas immoo miidiyaalee garaagaraallee gargaarsa garaagaraa irratti kan argamu si jammar shamarran jechuudha. Shamarran yemadaam qimami ka shintibeetii dhixxee yoo achi maammadoo sitti ka'e birri shintibeetii dhixxuun objechaa kasiin jedhuun jechuudha. Yeroo baay'ee muudannoon kun ni jira jechuudha. Dhiirota yoo birri dhooggattu birri shintibeetii Arabaa dhixxuun objechaa siin jedhee nama arrabsa jechuudha. Muudannoo kana warroonni qabaatan jiraachuu dandeechu. Keessattuu warroonni dhiiraa jechuudha. Dhiira duuba kaattan. Warroonni yeroo mala muudannoo kana namni qabdan jirtu. Fakkeenyaaf amma nama tokko jechuudha. Abbaa manaa kee haa ta'u, hiriyyaa kee haa ta'u, jaalallee kee haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, gaafa jiini ga'e birrii siifiin erga jettee waa'ee birriitti dubbatte galgala ganama oonlaayinii irra taa'ee sii dawwalaa bilbiluma kee ilaalaa sirrumatti yaala. Gizaatis hojii qabdu sagaluma sirratti qaxaqqaxaa jechuudha. Hojiidha akkan hojjenne bilbila kee biizii godhee bakka canaannaqeetti makaraa godha jechuudha. Yoo rakkattu ati jalaa kaastee hojiillee nan qaba yoo jette maaloo lubbuu sitti haasa'uun barbaada maaloo akkas ta'uun barbaada siin jedha jechuudha. Aga maallaqa san ergituufitti gaafa maallaqa ergiteefirraa jalqabee garuu gaafa guyyaa maallaqni galee maallaqa dhaqii baafadhu jettee risiitii irratti ergiteerraan jalqabee garuu oonlaayinii naman seennetu jira jechuudha. Aga deebitee maal ta'u aga deebitee lammata maallaqa lammataa erguu fi yaaddutti aga immoo birrii nati ergite sun dhumatutti namoonni tokko maal ta'a oonlaayinii irratti hin deebi'u jechuudha. Wannoota akkanaa ijoollee baay'een keessan gaafii na gaafachaa jiru. Gizee maallaqa jaalalleen koo jedhu jaalalleen koo yeroo baay'ee kan baay'atu abbaa manaan jedhani maal akka ta'e naaf hin galle jaalalleen koo gizee maallaqa erguu fi ta'u galgalaa ganama oonlaayinii irra taa'ee na eegaa maallaqa ergee fi yoon ka'e garuu aga deebi'ee maallaqa siin erga jedhuutitti nan haasofsiisu naan oodaa oonlaayinii irraa hin galu isin hoo muudannoo kana qabdu jedhani namoonni hedduun keessan na gaafatu. Ani garuu viidiyoo akkasii irratti hojjechaa jiru. Dirqama hojjechuun qaba jechuudha. Viidiyoo akkasii irratti illee sababbiin dirqama hojjechuu qabuuf maal yoo jettani chaanaaliin kun keessattuu kan banamee fi shamarran biyya Arabaa akka nama taatu akka of bartu akka mooyyuu ijjennoo godhattu jechuudha. Ijjennoo jechuun maal jechuudha beektu? Ijjennoo jechuun ofitti amantummaa jechuudha. Ofitti amante hirkattummaa namaan hirkadhee tanan nama sanitti maallaqa ergadhee tanan namni sun boru na fuudha. Namni sun boru abbaa manaa kiyya ta'a jettee dubartii qalbii ishii lama godhaa jiraattu jechuudha. Maaliif jennaan shamarri jechuudha. Ijoolleen keenya
tokkoffaa warroonni jaalalleedha jettanii jaalallee keessanitti maallaqa ergitanii nafuudha jettanii karoorsitan jechuudha. Dhiirri gattaa'ee too online irratti sin eegee ji'a maallaqa sinirraa guuru lubbuutiyya wasxeetiyya habiibtii kiyya siniin jedhu sinin fuudhu kana beekaa. Sinin fuudhu dhiirri akkasii. Dhiirri sagal uffata isaa jijjiirratee surree isaa jijjiirratee suuraa ka'aa mataa isaa faalziiniidhaan calaqqisiisee guyyaatti gizee sadi dhiqatee gizee sadi firiizii maree suuraa ka'ee sinii ergu iddoo filatamaa ilaalee iddoo bareedaa dhaqee suuraa ka'ee sinii ergu dhiirri akkasii jireenya keessaniif siniif hin ta'u. Dhiirri jireenya sinii ta'u sinitti hima. Isa gadi jedhee hojjetatu. Isa hojii hin maranne. Isa mooyyuu birrii qabdaa birrii naa ergi kan siin hin jenne gaafa rakkateeyyuu gaafa rakkoon guddaayyuu isa mudatee jedhee qaana'aa saalfachaa gaafadhumo hin gaafadhu jecha sodaadhaan guutamee maallaqa akka malee yoo rakkate sin gaafateeyyuu dhiirri akkasii borunaa ta'a jedhaa eeggadhaa. Dhiira gizee hundumaa online hin seenne. Dhiira yeroo hundumaa hojii irratti argamuu fi dhiirri galgala sii dawwaluu jaalatu guyyaa iddoo hojii isaa oolee galgala yeroo boqonnaa isaa siifis yeroo boqonnaati. Galgala amma eenyutu meeshaa mara kamtu biyya ormaa taa'ee guyyaa itti tolame. Guyyaa itti tola. Guyyaa nutti hin tolu. Galgalaayyuu dafee sa'aatii riba keenya sani malee galgalaayyuu nutti hin tolu. Agasaa halkan keessa agasaa 12 agasaa tokko ijoollee baay'ee itti hin tolu jechuudha. Maaliif jedhan bakka hojiin mana madaamii hin dhumatu waan ta'eef keessattuu ijoollee mana hojii daa'immanii hojjettan. Garuu dhiirri guyyaa qofa sii dawwalee galgala irriban na qabe nan dadhabe nan rafe sin jedhu galgala inni doom hojii biraarra bula jechuudha. Dhiirri akkasii siifin ta'u jechuudha jireenya keetiif. Shamarran keenya jechuudha. Shamarran keenya biyya ormaa yoo jiraatan boosettii ta'a bakka gara jabeettii ta'a. Biyya ormaa ta'echanii nama hin gargaarina. Biyya ormaa ta'echanii namaaf hin cinqamina. Biyya ormaa ta'echanii namaaf hin dhiphatina. Isinuu namatu isinii dhiphachuu qaba. Jiraatanii duutanii nyaatanii dheebotanii beeloftanii namni isiniif yaadu hin jiru jechuudha. Meeqa keenyatti odoo beelofnee nyaachuu barbaannu sa'aatii dhabna. Odoo keessi keenya shaayii dhugi nu godhu sa'aatii dhabna. Meeqatu shaayii daffisnee shaayii san xarabbeezarra godha hojii hojjechaa itti deebi'aa dhuga. Meeqatu sa'aatii qursii itti nyaannu dhabnee amma nyaadha doo jennu sa'aatiin nurra darbee misaan ga'e misaan nurra darbee irbaanni ga'e meeqatu gaafa biyyaa baanu intala kiinoo qaamni guutuu furdoo bareeddu har'a garuu qaamni lafeetti nu ba'ee namummaa keessa baane intalli ebaluu biyya ormaa deemtetti huqqatee goggoddee dhufte nuun jedhu. Kan immoo qilleensuma oo'aa kan namni tokko qaamni nama tokko oo'as kan jaalatu hin jira kan akkanumatti furdatu jechuudha. Keessi isaa garuu nyaatee osoo hin taane zim jedhee boff jedhu tokko inni sun abeet akkamti furdate namoonni akkasitti furdina feekii waan ta'eef gaafa asii gala illim keechaa jedha jechuudha. Meeqa keenyatu mee shamarran biyya arabaa rakkadhee na gargaara jette shamarran hedduu yoo bochu argitanii jirtu kamtu mee intalli tuni biyya arabaa hojjettee galtee jedhaniiti isinii mana bananii isinii gargaarsisan mee shamara kamtu biyya arabaati galee rakkoorra bu'ee gargaarsa argate gargaarsa namaatiin ijjetee nama ta'e shamara kamtu asii galee maaloo na dhaqqabaa jedhee boo'ee gargaarame hin jiru jechuudha. Shamarri biyya arabaa asii hin galti namni takkittiin garagaree rakkadhe hojjette achi teechee dargaggeechatti ergaa baatee dargaggeechatti ergitee har'a sii galtee rakkatte siniin jedhu gariin immooyyuu sagalee dhoffatee biyya ormaatti deebi'a ammallee jechuudha jireenyi makaleecha gubatee ibidda san keessaa baay'ee isumatti deebi'a ijoollee keenya har'a yoo nama taatan borus immoo nama ta'uu dandeessu har'a yoo garaa jabaattan borus immoo of ijaaruu dandeessu kanaafuu waan mana madaamiti argattan gamaa gamana hin bittineechina birriin mana madaamiti argamu hidda hin qabu barakaa hin qabu yoo jabaatanii waa wayii godhatanii malee jechuudha yoo jabaatanii yookaan isin amma asitti yeroo amma kan namni amananii birriidhaan hojjedhu jedhanii namatti ergan ni ulfaata birrii keechan akkaawunti yoo akkaawuntiin qabaanne waggaa 2 hojjetadhaa sii galaati akkaawuntii maqaa keechanii banadhaa kootaati gara akkaawuntii keechanitti maallaqa galfadha maallaqni baankiidhaa hin bararu waan ta'eef asii galtanii itti fayyadamtu yoo mooyyuu namni lafa isinii bitu yoo jiraate lafti as teechanii maqaa keechanii sirritti bitama jechuudha warroonni akkamitti maqaa keenyan bitama jettanii shakkisinitti uumuus danda'a
biyya kana teechanii biyya arabaa teechanii maqaa keechanii nama taamaanyii yoo qabaatanii maqaa keechanii maal gochuu dandeessu lafa bitichiisifachuu hin dandeessu lafa san lafti immoo lafeedha waan ta'eef iddoo gaariitti iddoo seera qabeechatti iddoo isa amanamaatti iddoo boru isa kaadamuu hin dandeenyetti lafa maaragaa yoo bitattanii jettan lafti kisaara tokko hin qabu faayidaa qaba malee gurgurattullee ta'atarraftee gurguratta waan ta'eef waan akkasiisan godhachuu yaada malee ijoollee keenya as teechanii obboleessa kiyyaa obboleettii kiyyaa ebeluu kiyyan jedhina kan gahee sirraa qabu haadha fabbaallee akkaataa itti gargaarantu jira jechuudha akkaataa wanta siin isaan rakkatan godhaniifitu jira malee asuma biyya arabaa teecheef azim jettee birruma qabaatte fi miti jechuudha kan itti gadi naquu qabdu akkaataa itti gargaarantu jira jechuudha asitti maatii kee gargaarsa barsiistee gaafa asii galtee atu duwwatti hafte immoo maatiin keessan gaafa gargaarsa keessan dhaban akka rakkatan beeke astaa itti qoxxobadhuuti galiiti maatii keetis gargaara ofis gargaari hojii wayii uummadhu jechuudha ani kana sinin jedha obboleettiin keenya kun har'a akkuma anaaf siniititti hojjetachuu dhageechaniitu viidiyoo hojjetachuuf biyyaa baate hojjetatte waggaa afur hojjetatte waggaa afurii way galte jireenya seente garuu hin taaneef har'a garuu Itoophiyaa keessa teechee birrii 3,000 wanta kiraa manaa hin taaneef hojjechaa jirti jechuudha kiraan manaa har'a birrii meeqa kiraan manaa har'a kaleechi birrii gizee barannu 300 birrii 70 faadhaan kireeffachaa turre garuu har'a manni tamaariin itti tamaaru kifilii takka algaan takka keessa kaawwame 1,000 keessa taanii barachaa jiru jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya shamarrayye madaam qimamoojjen nama ta'uuf ofitti amanaa nama ta'uuf maallaqa keechan fira keechan obboleecha keechan abbaa keechan waa hunda keechan maallaqa keechan godhadhaati maallaqa keechan as keechaa hin baasina boru galtanii nama ta'uu yoo barbaaddanis ni jedha jechoota kiyya keechatti odoo hin beekin wanna si mufachiises dubbachuu nan danda'a nama waan an ta'eef dogongorus kiyya sin oolu jechuudha obboloota koo yoon balleecha dhiifama badii kiyya immoo koomenti jalatti naa barreessaa anirraa hin deebi'a viidiyoo biraatiin hanga walitti deemtu immoo turtiin keechan turtii gaarii haa ta'u ani viidiyoo koo